Nagaan koo kabajaaf jaalala hunda keessa bakka jirtan ta'u keessani seenna. Achi booda bakka kana filanne san booda bakka kana ni filanna. Achi booda as dhufne bakka kana filanne kaleerii kana filanna gurraachumaa ta'u kaleerii barbaanne yoo filanne isa gaariidha. Garuu gurraachuma caala. Fiixee bakka kana qabne akkana harkifna. Inni reeffanna hanga viidiyoo keenya. Okay. Sana booda bakka kana dhufne sawalii kana irratti miidiyaa bakka jiru dhufne bakka viidiyoon keenya itti waraabamee jiru ni ragna. Viidiyoon keenya tokko kunuuti. Okay. Bakka kana dhufne fuula gunna as tugunne tugunne. Okay. San booda hanga viidiyoo keenya nu barbaachisu fakkeenyaaf kana walitti fudne. Bakka kana kunnee viidiyochatti kunnaa maalii fi hanga nu barbaachisu viidiyochaa hanga waraabbachuu qabdan. Fakkeenyaaf sekondii 11. Viidiyoon hangi nu barbaachisu amma kanaa jechuun. Okay. Isa gurraacha waliin immoo bakka kanatti akkana buteen bakka kana kana gurraachicha dhaheen innis makasiidhaan bakka kanatti rukuteen itti kuta. San booda kun viidiyoo tokko isaati. Okay. Kanuma. Viidiyoon lamaffaan immoo. Viidiyoon inni lamaffaan immoo kunuuti. Okay. Isas immoo fakkeenyaaf isa amma inni walqixxaatota kanatti dheerisine. Okay. Mee ilaallame. Bishaan harma yoon immoo wanti xeera deebitanii waraabbatan kan tole fudhatanii. Kanu. Okay. Achi booda viidiyocha fakkeenyaaf isa gara dudduubaa kana fudha yoo ta'e. Bakka kanatti dhaheen. Bakka kana rukute. Waliin qixxeessa. Okay. Isa kana bakka kanatti akkana dhaheen bakka tokko asirii kana dhufe isa olii kana irratti rukute jala dabarse. Okay. Isaan booda bakka kana dhufe as dhufeen bakka kana dhahe diimaa kana dhaheen raayisitti godhee as dhufee fuula koo balleesse akka godheen deebisa. San booda bakka kana dhahee akkana gadi fuudhee. Koosii isa walii kanaan akka dhaabbataa.
Angani flower raso kolochu. Pula kana balle se. Asma driven. Ko kana buta. Kana buta. Dima kana tsiri miti. Tanda barza. Amma deve sira ra ra dima tsira. Okay. Sagadi tikutani bakra urutani Sagadi karakara urutani iha kanu maach wanta branga sagale bira firachi warbadan fakenya sagale bira irat firi warbadan bakkan rukutani sagale cha fakenya sagale bira firi warbadan sagale fakenya sagale kan firi warbade bakkan rukutani Baca kan aku tu. Baik, kita ni. Baca kan ada he. Asal he. Lepas tu. Segala itu aje tu video tu. Esoklah video segala itu aje tu. Okay. Cura bakka kan argutani ke sayo apa kisiun ulgala gal tajrat sikan argutani gal sini bo yo mo dalga de birat esa kan bu fatani ratan kan argutani gal sini bo acula bakka kan argutani ke sporti gotani gal sini bo acula kuno sin kun gama genya gal sini bo acula galatoma ulfada fayata sinjalan